Atamma achi dhaqeensa kiyya kana booddame anatu mana haadha sabboontuu dhaqee maaf dhattee jettame yaa habibii kiyya ganaa yoo sabboontuu fuudhee mana kiyya kana galfadhee asitti walii hin jiraatin manuma gurfama tanatti sabboontuu jaartii godhe qubee itti kaadhee walii hin jiraatin ana waan akka beeku amma si ta'e karaa seeraatiin kadhattee moo seeraan ala qubee sabboontuu fuutee seeraanuu ta'e seeraa alaanuu ta'e namittiin sun daa'imaaf caaltuu mana kana deebisu baannaan sabboontuu jaartii yadarra haadha sabboontuu irraa dhaabadhu boolla seenuuf deemta atamma yoo feete ati abdii fi ati sabboontuu walan boruu waamee araarfadha asitti mana kanatti jira haadha sabboontuu baantaami miskiintitti san baantaami miskin jaa'ila sabab mataa kiyya gubbaa na jirti caaltuma fuutee mana ofii seensisuu isiitiif mataa kiyya gubbaa na jirti boru miila jala jigee araarfadha haadha sabboontuu boruun turte ka amma raqii yaa harkisii fidee araarfadhu maatu na dhaqireen keef harkisii fidee yoo fete araramte yoo fete dhiifte harkisii fidee maa meeshaadha meeshaadha irra kabajamtoota Sí. Kota. Mana draganya kota. Aku jaraf. Hah? Hah? Korang mang korang harganya. Akamat. Alhamdulillah. Jiron teman fakat. Beres. Mana tadi? Malte. ما دبرمت. دبرنا وقفتي كذا ما دبرت إذا. لا بل درج هتير أفتح ما بنا ديس تير أفتح سما في. لا ديكو رافي بوفتوري بودرون دشمان نقول. وان سينجرو. ما لبو ما لي نسال بستونا. ما نسال بسته. كمالته. لا يو وان غاري وجدت ما ركوا وتيرو وندا وما بدي وان إنتاني وان مكانه ما بللي سمري. يعني وان بدي تكو دردو وانكم مكان أنا نبللي سنة براو مكان بللي سيتوا ما يعني رمون درياتي. مالت سنجر. لا مالي في سنجر أنا مقال. مالت سنجر رأيت ما لقرتي ما لقيس. ها؟ ما لقيس. ما لقيت وارجع جاي سنجري أنا مالي فكس غوتا سنجري مال قولي سنجري أنيس ها مال قولي خلا ما أنا إنتاني ما درت دا سنجري برا لا حول ولا قوة إلا بالله ها يا أخي وانت إنتاني وانا ندلك مالي لا سنجري فارون بيتهم فيا كم مو أبول وارجعت مو مالي لي ها Sejarah rakyat ugat ile dabirte rakyat ugat te cuma. Yo dugi birri nama sen dugi abu kian dugi mi. La tante tinu guma tu beka amma sani miti kasi gafat amma sani fi miti. Ha mujeti miskin titi nagan si waratte si wajin jiratar tu arite asibaste tamam rakkon ko baga baste. Tamam. Dubartii biraallee fidde ijoollee adaadaati yaati maalti jiraati fidaa jirta. Namni si dubbatu hin jiru. Dhalaa taan diimtuu fidda, taan gurraattii fidda, taan daalatti fidda. Taan furdoo taan qal'oo fidaati ijoollee adaadaati yaati ijoollee abbeera kiyyaati ijoollee adeera kiyyaati maal jetta. Nama gaheere nalafi. Nama gaheetii miti. Ijoolleen adaadaa tanteetii eessaa dhalatte isaa adaadaan tanteeta dura nuti bira hin beekne akka fira tokko as keessaatiin qabne namoonni beeka.
osoo ijoollee nama biraatti too kijibte malee ijoollee na waliin galanitti akkas jettee kijibuu hin qabdu. Si galaami miskiintitti baastee dhalaa daalattii fi adiif gurraatti ol naqoo osoo hin taane dhiisa nama kana jedhee si wannaan jedhuuti. Ati waan feete godhiiti. Qoy atamma hin naafte qoy. Maasitti naaf. Dhalaa 50 fiduutu na hin naafsisaa. Ma artare nala afuri shanii si dhibboo dandee mana naqadhee mana baase. Ati wannummaan aartee akka mataan isa dhukkuu maali? Wanni mataan dhukkubuun maqaa nu balleessaa jirta. An caaltumaa ariitee miti dhalaa maa fiddee miti. Dhalaa 70 fidiiti. Maal goota ganda haadha sabboontuu maa maal irratti argata haadha sabboontuu? Ganda haadha sabboontuu maa reetee? Maal itti argatta? Maal irraa barbaadda? Haadha sabboontuu biraawu. Hojii maal itti walitti qabdan? Maal irraa qabda? Dhageeffadhu ganda sabboontuu daa'imtii achi na jira jaartitii achi na jira. Daa'imtii tan teetamisi? Dhageeffadhu. Jaartiin teetam jaartii tan teetam. Dhageeffadhu. Taamii jedhee naan hin beekne waan. Taamatti beektu san dhageeffadhu. Taamii hin beeku waan jaartii matan teetam hin beeku. Dhageeffadhu bibi atamma achi dhaqeensa kiyya kanaa boottame anatu mana haadha sabboontuu dhaqee maaf dhattee jettame yaa habibii kiyya ganaa yoo sabboontuu fuudhee mana kiyya kana galfadhee asitti walii hin jiraatin manuma gurfama tanatti sabboontuu jaartii godhe qubee itti kaadhee walii hin jiraatin ana waan akka beeku amma si ta'e. Karaa seeraatiin kadhattee moo seeraan ala qubee sabboontuu fuutee? Seeraanuu ta'e seeraa alaanuu ta'e namittiin sun daa'imaaf caaltuu mana kanatti deebisuu baannaan sabboontuun jaartitii yaadara. Sitaamus hin ta'u. Sitaamus hin ta'u. Ajaa'iba. Sitaamus hin ta'u. Nan ta'u waan wanni hin taane akkamiin naa ta'a. Na dhagaisitti maal. Jaartiin tantee taate sabboontuu si hiddutu hin tamisiin. Tamaa mana isin jirtu sun tamatti beektu. Tamisiin laataan beeku hin jirtu an. An jaartimmaan tantee ta'an beeku akkattiin hin jirtu ta Dubaay malee. Amma siin galu. Ta Dubaay no natti mikaata no fuutee ciccirtee waraqaa itti nattee mataa isii irra gubbatti facaaftee waraqaa jiruun nikaa hiikamuu ta'uu biki afaan oromoon beektu silaayi afaan oromoo waan siin gallee fi waraqaa biintuuni nikaa walitti dhufu. Maali reeka nikaa walitti dhuftu? Maali? Mee atamma silaa haga sannamu biyyaa dhufe haadha abbaan teenna nikaa hidhatanii nikaa waraqaatiin jiraatan moo nikaa seera hidhameen jiraatan waraqaan nikaa waraqaa biyya ambaatti ka barbaachisu akka tasaa yoo hidhamte akka tasaa yoo rakkoo wayii qabamte jaarsa jaartii kan kee ta'uu walii ta'uu beekumsaaf namni waraqaa godhata malee anaafisi nikaa biraa wal biraa qabna waraqaa kana alatti ka seeraa hidhamee biki yoo an afaaniin si hiike jedhee si'a tokkoo miti tokko si'a sadii jedheetiin jiraadhe isa dhuga nikaan bu'eera garuu awwaata akka hin dubbanne afaanii isiin na arsee nan guyyaa hunda waraqaa na gaafannaan kunuuti jedhee waraqaa isii ciccire malee anni kaarraa hiikeen jiru jaartitii jaartitii. Tamam jaartiteetii. Afaan oromoo gaaba. Garuu atamma waa takka hin fahamtu. No ka dura jibbitee adda wanni manuma haadha sabboontuu dhattee daa'ima miidiyaa irra gadhiistuu maal sama. Maa of saaxiltame. Kasanii sin galchu. Mee maa of saaxiltame. Sin galchuu jira kasanii. Keef nan galchu. Kala guyyaa fedhan jibba guyyaa fedhan jaartitii. Amma haga isiin baate waan isii irraa guurtu dhabdeeti birrii qumaaraan taphattu dhabdee jennaan amma caaltuun sii deebitu malee yaada ofii godhee of ajjeesa wanni jedhaartuuf kanaaf jecha. Amma reessi mudhatte mi'aan isii reessi mudhatte. Sun sin galchuu sin jedheera. Keef nan galchiin. Wanni si galchuu kasanii sin galchuu. Tamam nan galchuu. Garuu dhageeffadhu. Dhaga kasanii nan galchuu. Dhaga sitti nan galchuu. Haadha sabboontuu irraa dhaabattu. Atamma namitti haadha sabboontuu jedhan. Haadha sabboontuu irraa dhaabattu. Dhageeffadhu. Atamma namitti haadha sabboontuu jedhan san jala deebitee isii waliin isii irra dhaabadhu isii akkana godhi jechuun na dhuftee mire yaa kisan yoomuu itti naqabdu ta'uu kiyya garuma biraa deemi malee san ana biraa wanni haga isiin caaltuuf mucootee mana naan deebnetti anillee isii jiran dhaabadhu. Akkam goota? Akkam goota? Godhu walumaan gara. Muuyattiillee hin fudhattaa mire? Qabeenya illee jalaa saamuu barbaaddaa mire? Qabeenyi isii raajaan qaba. Maali ree jedhe? Akkasii mire. Deebituun deebisuu baannaan caaltuu haa fudhattuuti badala sabboontaan ammoo sabboontuu mana galfa. Ta'i guyyaa deemte san maal godhu kun namuu mana hin jiru jedhanii maa mana keessa deemaa turte. Guyyaa deemu sila osoo jarri mana jiraatte caaltuma fuudhuu dhaqee caaltuu yoo dite sabboontuu gurra harkisee manaa bu'u dhaqe. Ilaa mana viidiyoo keessaa murte malee mucaan kun daa'imni xiqqaan sun mana keessa deemee aanumaan jiran jedha inni viidiyoo guutuu akka gadhiistee jirtu daa'imni duudduu hin. Viidiyoo keessaa muree jira qajeeltee akka waan balbala irraa waan seentee qofa goote malee akkasii miti jedhe mucaan. Haadha sabboontuu irraa dhaabadhu boolla seenuuf deemta. Atamma yoo feete abdii fi ati sabboontuu walan boruu waamee araarfadha. Asitti mana kanatti jechuudha. Haadha sabboontuu baantaami miskiintitti san baantaami
Miskin caa'ila sabab mataa kiyya gubbaa na jirti caaltuma fuutee mana ofii seensisuu isiitiin mataa kiyya gubbaa na jirti. Boru miila jala jigee araarfadhaan haal sabboontu. Boruun turte ka amma raqi yaa harkisii fidi araarfadhu maatu na dhaqireen. Keef harkisii fidi. Yoo fete araramte yoo fete dhiifte. Harkisii fidi maa meeshaadha. Meeshaadha kala akka barbaadde goriite araarfadhu sin jedhaan karaa keessanii keessa wanni nagalchu hin jiru habiibiki. Si galama fa Oromoo. Feetu araarfadhu feetu dhiis an siif haadha sabboontu jidduu keessanii an dhimmi qabu hin jiru an dhimma ka qabu haadha sabboontu irra qaba. Wanni an itti qabu maalidha? Jaartittii fuutee mana awwaaltee namaa kennu deemti jaartittii si galame. Kanaafuu ani wanni barbaadu nagaan akka manaa baafteen jaartiif mucootiya mana naa deebifti. Ana sabboontu irraa jalqaba. Qorabbii jedhiitee obboleessa kiyya. Namni jaartitee mana kee kanaa baase. Dhageeffadhu xuura dhageennatti iyini. Mana naa deebisti haadha sabboontu irraa hajaan qaban wanni wali qabnu hin jiru dhageeffadhu. Hin diddi sabboontu si galaame irruma bahu. An akka godhanillee godhan sabboontu haga isii caaltu mana hin deebinutti sabboontu inuma dhiisu. Jirma jalaanaaf hin du'a malee. Tamaam galatoom. Galatoom. Jaalumaa hinaaf inuma du'a malee. Galatoomii hin jiru. Galatoom. Isinillee inti mane yaada ati waan ati gaaddi haadha sabboontuutii yaada artullee baga arge. Amma itti maa adira. Mooy sodaadha an kana jikkee irraan gobar. Yoo fete amma dawwali an osoo isinuu qaama jiraate isiinuu jira. Guyyaa sanuu wanni kanuma yaani jechuun dhageen. Isee birattuu hin jiran. Si galame. Hin fiddan taanaan mucaa mootii kala wanni biraan. Bakka jijjiirattachaa. Ati barcaaltullee jaan argitu daamateellee jaan argitu kanan beektan. Akkasii miree ijaan na argisuu bannaa isiinillee sabboontuu akka ijaan hin garre hin godhane kamitti. Akkam gootee. Sun galchu hojii keetii miti. Akka fedhetti. Amma yaa dhageeffadhu yaa namticha kana dhageeffadhu sitti baan. Of kabaji haadha sabboontuu irraa dhaabadhu. Anillee waliin jira kophaa jirti yoo seete ana tokkoffaa waliin jira. Yaa kiisi dhiisii magaalaan guutuu walii haa jiraattu. An eenyuu nuun sodaadha. Rabbi tokko malee. Abbaan maan fedhe walii haa jiraatu. Nama tokko sodaadhu. Haqarratti. Yaa Rabbii kiyya maal goona. Akkana hunda Rabbi si dabsiisa. Dhageeffadhu na sodaachisuuf ani waliin jira amarri waliin jira. Yaa kiisi dhiisii namni akka itti dhibbi shayoo waliin jiraatan. An maarraa waan akka na godhuu hin dandeessa waan na godhuu hin dandeessa. Maarree yoo ati caaltuu beeknu gaaddisee sabboontuu fuutee mana kanatti hin galtee waliin jiraachuu miti halkan tokkocha waliin bulte. Kurra muradhee lafa ka'a. Kurra muradhee lafa ka'a. Yoo feete murii lafa ka'a goonna galchuun jira. Kalas fuutee akka hattuu waan feete gootii miree hattee bakka biraatti yoo galchite dhimma kiyyaa miti yoo garuu bakka biraatti galchite dhimma kiyyaa miti yoo asi galchite ati jiraatte hajji. Anillee haadhuma sabboontuu sanii fi seera qabne waan si goonu booda nu barbaachuu. Yaa kii seerri dhageeffadhu seerri jaartii nama jaalaa fuudhanii ka'anii seera naaf fiduuni. Mush biyya kanaa miti addunyaa kanarratti hin jiru. Seerri yoo na dhufee na gaafate yaa kii anillee afaan arabaa taatu ittiin lulugadha. Isin guutuu caala beeka afaan arabaa taate. Seeras yoo feetan ijaa fuula wal dura dhaabbanneeti walitti dubbachuu dandeenya rakkoon qabu si galaami. Seeraan na sodaachisina. Wanni seerri sanuu yoo an sabboontu sanuu fudhadhee mana galfadhee yoo na gaafate haadha isiittu jaartii sana jalaa fudhatee anis mucaa isii fudhee jiraan. Jaartii kana deemnaa mucaa isiin deebisaa fedhaani tokkoof tokko dhumate. Akkasii ol bira gal. Malee seera maarree wanni ati isin akkana. Adama wanni qabsaa jirtuuf sabboontuu haadha sabboontuu harka baasuudha jecha. Haga isiin caaltu daa'ima kee biratti deebinetti harka baasuu bee. Kunuuti. Afaan Oromoo adii wadda isii feetame. Nagaan jiraachuu feeti. Caaltuuf daa'ima borganama mana deebisu mana kiyya kanatti akka fuute. Maal goota ati biraa baata jalaa baata. Maaf jalaa baata. Caaltu yoo deebite jalaa baata. Maaf jalaa baata. Maal goota jaartii tiyya. Maaliif jaartii tan ta'eeti tama dura ariite tama waraqaa dura itti ciccite. Ani ariine. Dhaabadhu wanni sitti baasi kaaseef. Ani ariine ofii kuuftee hin obboleessu kiyya sitti mee jira. Ofii kuuftee maa nyaachistee. Kanaafuu haadha sabboon. No maa nyaachistee. Ani baasii sabboon tuulee arramu deennaa itti girroo walii fandaa dhuftu kana ati illee dhaabadhu singalchu wanni jidduu kiyyaa fi haadha sabboon tun seeni. Dhattee ammoo waan hin taane achi jistee haadha sabboontuu harka dhukkubsachiistee. Yoo ganaa lubbuu si baasa. Waa maaliif itti gootaree akkasitti? Ganaa dhageeffadhu harkaami. Harkaan qabattee harki dhukkubee mire ganaa akkasii bakka jirteen kana godha. Hajji agatti mutana hundaati jazbaadha agatti mutanaati. Ganaa akkasii lubbuu naafattee lafaan kan godhaa sun jedhamu ittiin amma ta'u.